Egaa amma warra maali jedhan? Maal isa? Aruustittii fi aruusticha biratti argamna. Mee yaada keessan, amma har'a guyyaan kun guyyaa gammachuuti, guyyaa wal fuudhiinsa keessaniiti, maaltu isinitti dhagama? Mee gammachuu isinitti dhagama? Eenok nuun nante. Mee gammachuu sitti dhagamu sirraa kaanu. Eenyu, ana? Ee. Guyyaan kun guyyaa gammachuu kiyyaa waan ta'eef baay'ee gammachuun daddagameera. Ayyee. Kanuma inni hin qabu. Ati hoo mee maal jetta mee? Har'a guyyaa gammachuu tana, guyyaa dhaloota lammaffaa jechuudha, guyyaa namni wal fuudhu. Maaltu sitti dhagame mee? Sagalee kiyyaan ala wanni biraa maaltu sitti dhagame? Haraasoon danda'u qabu. Akkuma dandeessutti mee hagam akka Bakka namni akka dhufu natti tolee natti gammadee. Gammaddee jirta jechuudha. Guyyaa kanaan dura guyyaan biraa akka gammadde yaadatta? Har'a malee har'a caalaa akka gammadde. Hin yaadatu. Har'a guyyaa addaati jechuudha. Ee, adda. Allahu Akbar! Bakka gammadde maraafu. Anis fuudhuu kiyyaaf hedduun gammadee. Fuudhame, ati maal fuudhe? Isa namaati. Irraa siin laallachuu dhufe. Well, amma well, dhiifama hordoftoota keenya, amma sirba tokko isin affeerra, sirba warra Ameerikaati, sirba warra Dabuubiiti, sirba kamiiti? No, anas seera. Na affeerra. Osoo Rabbiin godhe lubbuu kan namaaf dura firraa baasee kaniin ibraa kaniin kan nuuf ibraa nu. Oh my God, yeah. Aha. Alaalaa si arku afaan na gororraa, bareedaa Oromoo haalli sukkara, rakkoodhaa fi hamtuu Oromoo si fura, fakkii biraan qabdu yoon ta'e hin timira. Osoo Rabbiin godhe Sittan agarsiisa. Osoo Rabbiin godhe. Aha, hip hop. Tina, eegal. Aha. Kophaa koo na dhiiftee ati deemuuf kaanaan dubbachuun dadhabee ati naan dubbannaan. Kophaa koo na dhiiftee ati deemuuf kaanaan dubbachuun dadhabee ati naan dubbannaan, ati naan dubbannaan. Kophaa koo na dhiiftee ati deemuuf kaanaan, ati deemuuf kaanaan dubbachuun dadhabee ati naan dubbannaan, ati naan dubbannaan, deemuuf kaanaan himnaan na ja'ee deemuu Garaan dhuk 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 na jedhee. Egaa hordoftoota kabajamtoota keenya, amma Yaareen Naguu asitti argama. Yaareen Naguu ዘፈኔን ልጋብዛችሁ ነው። ኢትዮጵያ ህብረተሰብ፣ ዘፈኔን በኦሮምኛ ቀይራለሁ። ይሄ የቡቴ well እሺ እንጨፍር አንድ ላይ። Yaa quuftee intalti, yaa quuftee, yaa quuftee intalti, yaa quuftee, maalumaaf boocha? Ani nan aara, ohoo naara, obboleetti zaara, ohoo yaa quuftee intalti, yaa quuftee, yaa quuftee intalti, yaa quuftee, ani hin aaru, maalumaaf aarta? Nan aara, ohoo aara. ምን በቃ ይበቃቸዋል። ሌላ ደግሞ ጊልዶ ካሳ ሲተርገማ፣ ጊልዶ ካሳ ሜ ጊልዶ ካሳ ማለት የጊልዶ ካሳ ጊልዶ ጊልዶ ጊልዶ።